Abduukoota neegaa jira isa gaafa sana dubbatame an dhugaan argee dubbadhee maafan obbolaa kootiin jibbame obboleessa mul'ata baatu ofitti qabanii silaa guddifatu anaafaa waaqni naa jira garaa naa tanii maabbolla naa qotu Waaqa Yoosefi na ambisi boru furmaataafi maaloo Waaqa Yoosefi na ambisi boru furmaataafi maaloo Waaqa Yoosefi na ambisi boru furmaataafi maaloo Waaqa Yoosefi na ambisi boru furmaataafi Sekarabanu nadura buwa akana ragata memiti akal malita wana chante devin gawamne wana ne gumbeka angni koya rosati wana ragoda isachimeka nanangatu nanamleka Yadatamu namni sangatamu yadatamu namni sangatamu Antus nambeku dagatamen jira Yesa jedhani toli gadna'u natufatu maltu sarka jira Fuso indarba qabeenyi namni kagu abdiidhaan sooroma Cheppon koo maaliif narraan dhumu maltaanaan irruu narrabsama Cheppon koo maaliif narraan ka'u maltaanaan irruu narrabsama Waaqa Yehudi namumtu na yaadu watumti na yaadu maaloo Waaqa Yehudi namumtu na yaadu atumti na yaadu maaloo Waaqa Yehudi namarfana baasu atumti na muudi Abduukoota neegaa jira isa gaafa sana dubbatame an dhugaan argee dubbadhee maafan obbolaa kootiin jibbame obboleessa mul'ata baatu ofitti qabanii silaa guddifatu anaafaa waaqni naa jira garaa naa tanii maabbolla naa qotu maaloo Waaqa Yoosefi na ambisi boru furmaataafi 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 ni jabse karabanu nadura buwa akana ragata memiti akal malita wana chante devin gawamne wana ne gumbeka angni koya rosati wana ragoda isachimeka nanangatu nanamleka yadatamu namni sangatamu yadatamu namni sangatamu
badee caaluu koo du'a keetiin garaa na bobeesse osoo bilisummaan harkin du'a kee addunyaarra galmeesse hayaa sirna nafxanyaa kana abiyyiitu nu deebise waan nama biraatii miti abiyyumaas galaafate Hacaaluun koo badiinis mee maal laata siidaa miliqiitu masaraa mootummaa keessa dhaabbata abiyyiin miliq qabeenya Oromoo saammataa suuraan harreen dhufee farda Oromoo maaliif fudhata jechuudhaan lubbuun Hacaaluudha addunyaarraa boqota achee koo hinduune seenaa kee waa hunduu dubbata yoom mataan kee badees maqaan kee yoomuun ni mul'ata amshiir gumaa keetiif lubbuu kee Oromoon ni deebifata amshiir mataa keetiif lubbuu kee Oromoon ni deebifata achee koo yaa ilma hundeessaa gocha naftanyaa sirratti hojjettee garaa kiyya na bobeessa mee maali balleessaan xiqqishoo tuttuqaa irraa warri quba qabdannaa odeessa garaan koo sabrii na dhabee iji koo na imimmaanii hachee koo hanganumatti waldhabne amma dhugumaanii hachee koo hanganuma waldhabne amma mee dhugumaanii ani boo'ee dadhabee garaan koo sabrii didee yaacheetoo waan addunyaarra hin jirre du'a kee rabbiin maaliif natti fide waan addunyaarra hin jirre du'a kee maaliif rabbiin natti fide yoommoo walgarra laata bilisoomnee biyya keenya irratti osoo ja'uuti waa takka hin harkanne formaata du'a keetiitu addunyaa kanarra taphata anis kanumaaf onnee kiyya garaan baay'ee na gubata waldhabne hin oollu akkatti haa taatu lubbuun tiyyaas hirphaata rasaasaa amshirii yaadin acheekoo gumaa kee qeerroo tubbaasa amshirii yaadin acheekoo gumaa kee Oromoo tubbaasa qacaleedhaan duraa jirtee nafxanyaan irra gaddaa olii ajaa'iba nutti fidde yaa PPC tu sirna naftanyaa nutti dhalche Hacaaluu kee fuudhee siitu addunyaa jala galche yaa abiyyi ilma mallasaan mililik ilma nutti dhalche onnee Oromoo har'a baay'ee balbalchee nafxanyaan muraadaa guuttattee achee koo fuudhee har'a ardii jala galche akkatti siinabtu abiyyi sirratti bobbaate amma biyyi Hacaaluu dachii jala dabarsitee sirna naftanyaa kan kufe nutti biqilchitee haqa keenya yoo falmanne farda keenya kan duraan hatame dubbatuun maaliif ta'e hirphaata rasaasaa achee koo amshiir guma kan kee Oromoon dachaan baasa maasaan gamaa lafan baatu jette duraanuu tokko du'ee tokkon taa'u wal galgalaafannatu akkasuma achee koo ati ardii jala dabartee Oromoon baay'ee hin jiraatu yoo du'a taates Itoophiyaan guutuun kan waliin dhumatu amshiir achee ilma sabaa yaa ilma hundeessaa Oromoo guutuu du'a kee kanaatu baay'ee onnee madeessa sirna nafxanyaa fi wayyaaneen nurra jirtu yeroo sanuu rasaasa jalaa naa baatee har'a abiyyiin dhiiga qeerrootiin aangoo irratti ol ba'ee Hacaaluu koo du'aan addunyaa kanarra gaggeesse unoo irra ka'ee gocha hin taane raawwatee manatti ol deebi'ee Hacaaluu kiyya narraa ajjeesee gaddanatti galchee wanti inni poosti godhus baay'ee nama hin gammachiisu warri gaddaa guddaa qabdaan rabbi sinaasa barsiisu jechuun gadda keenya baay'ee chitti nu beeksisee ifii gaddan qabu gammachuu garsiise shirrate hojjettee achee kiyyarra toole hayyee abiyyi akkasii naftu walumaan qabbaramta baay'ee dandee walaleessu ani garaan kiyya namadaa ijjina imimmaani hachee koo nagaan naa boqodhu wal garru gaafa qiyaama seenaan kee yoomuu sin dagatu seenaa teetuun si faarsa qeerroo dhalattee ganaa dhuftuuf bara baraan si kaasa hachee koo yaa ilma hundeessaa ati yoomuu hin baddu sammuu kiyya keessaa hachee koo yaa ilma hundeessaa
ati yoomuu hin baddu sammuu kiyya keessa waa'ee kee akkam jeetiin oromootti ibsaa oromoon na dursee baay'ee si jaalata baay'ee si beeka achee koo asiin osoo hin bilisoomne waliin arkin duutaa awween tasa yaadee eega awween tasa yaadee eega waldhabbiin hin oolamne haalli jireenyaa gargar nu facaase osoo walawwinuu waldhabne laata mee oromoo koo mala naadhaa mallee eessumaan dhiyaata mallee eessumaan dhiyaata